Wanti hin beekne dafqaduwwaadha jedha mammaaksi. Ashama harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenya. Nageenyi koo kan jaalalaa kan kabajaa bakkuma jirtan maratti isiniif haa ta'u akkam jirtu nagaa keessanii. Anis nagaa koodha galata waaqayyoo. Egaan har'aa obboleettii tokkotu maaloo suuqii banadheetanii kisaaraa keessa siinee adaraa guddaa sitti haa ta'u walisoo keessa yoo jiraatte meeshaa ati bakka kamii fuutaa? Haalli nigdii akkamii jettee na gaafatte yaa ogaa gaafii namni tokko gaafatee nama hedduu keessan fayyaduu danda'a waan ta'eef viidiyoo kana laayikii godhaatee gadhumaatti dhaggeeffadhaan isiniin jedha. Egaa jalqaba wanti hunduu beekan malee hin ta'u har'uma jenneef har'a ta'uu dhiisuu danda'a. Garuu immoo inni guddaan suuqii tokko takkuma suuqii hin naganne yoo ta'e yookiin immoo gabaadhuma nigdii bukkee ishii hin baane yoo ta'e har'uma jenneef har'a suuqii nagaduun baay'ee tokko nutti cima sana gadee duraan beeku malee haa ta'u malee suuqii nagaduuf karoora fi kaayoo qabdu yoo ta'e jalqaba mana isaa qopheeffattu itti aansitanii amma manni suni isiniif qophaa'utti maal gochuu qabdu namootuma magaalaa sana keessaa magaalaa isin suuqiitti banachuu barbaadan keessatti suuqii hojjechaa jiru informationii fudhachuun barbaachisaadha. Eessaallee shaqanni akka galfamu akkasumallee shaqata tokko yeroo galchitan akkamitti akka deebistanii bu'aa buufattanii gurgurattan adda toon baafatanii zimmeettaniituma maqaadhuma jechuudha. Namni suuqii banatee dhumaaf suuqii yoo bantan dhuguma kisaaraa guddaa keessa seentu jechuudha. Suuqiin yeroo hedduu isinitti himaa anis egaa muuxannoo aga suuqii kana banetti muuxannoo waa hedduun irraa barachaa jira. Ani jalqabumarraa kaasee suuqii kana duraan nagadee hin beeku waan akka suuqii kana nagadee hin beeku haa ta'u malee abbaa manaa kiyyatu muuxannoo isaa qaba. Bilisummaatu muuxannoo isaa qaba. Suuqii kana maatiin isaanii biyyatti jechuudha suuqii qabu. Achittis yeroo biyya jiru sana maatiidhaaf hojjetaa ture. Shaqaxas immoo maatiidhaa galchaa waan tureefi muuxannoo eessaa akka shaqanni galu meeshaan suuqii jechuudha eessaa akka galu akkasuma meeshaan galee meeshaan sun akkamitti deebifamee akka gurguramu hundasaa muuxannoo qaba jechuudha. Anamma waa'ee suuqii muuxannoo duraanii jalqabuma akka suuqii kana baneen muuxannoo isaa waa tokkoyyuu hin qabu. Maaliifin wal sobuun sirrii miti jechuudha. Wal sosobuun sirrii miti waan ta'eef dhugaa walitti maa wal faana yoo deemne gaariidha. Waan iskan jaalu akkasii. Egaan isin immoo ani egaa sababa bilisummaatiin jechuudha. Sababa abbaa manaa kiyyaatiin suuqii kana amma akkuma isaatti barachaa dhufeera jechuudha. Innis na barsiisee meeshaan bakka fuudhamu hin beeka. Duraan maatiidhaafis galchaa waan tureefi meeshaan bakka fuudhamu hin qaba mircaadhaan surumaa mircaadhaan fuuna jechuudha. Meeshaan naa fuunus immoo zimbiloo osoo hin ta'in wantoota suuqii irratti ka'uu danda'u. Amma fakkeenyaaf 300,000 400,000 suuqii guutuu duwwaadhaaf yoo galchitee wanni sun sirraa hin gurguramne taanaan inni mataan isaa kisaaradha jechuudha. Wanta safara keetti namni gaafate wanta safara keetti namni bituu danda'u galchita dura. Sana booda marsaa lammaffaa suuqiin akkuma sii baraa deemen jechuudha. Akkuma sii baraa deemeni wanta safarri sun si gaafate itti guuttachaa deemta malee suuqiidhuma guuteetuma keessa dhaabadhaadhaa fi 300,000 400,000nis suum tokkotti galchuun innuu mataan isaa kisaaradha. Maaliif qarshii kee qabatee ta'a. Innaa qarshiin immoo yoo sochoofte malee qarshiin bakka sana taa'u faayidaa hin qabu. Kanaaf egaa sirriitti suuqii otoo hin barin otoo meeshaa ittiin galchiin otoo maaliin jedhini qorannoo gaggeessuu qabdu. Muuxannoo isaa fudhachuu qabdu warra nagadee duraan beekurraa jechuudha. Anamma egaa jalqabuma erga mana kana laameeraa kana hundumaa galchinee bilisummaan naqee meeshaa suuqiif ta'u galmeeffatee ni fidee sana booda meeshaan kun haala kanaan gurgurama jedhee natti himee irrattis na barreesse sanumaa nan bareechuudha. Garuu muuxannoo hedduu akkaataa suuqii akkaataa meeshaan itti galu waan hundumayyuu kan beeku bilisummaadha. Anis immoo amma galanni waaqafaa ta'u innis na barsiise irraa baradhee isinis immoo namoota muuxannoo qaban irraa baradhaa malee zimmettanii meeshaa oogalchitan kisaaraa
irra bu'uu dandeessu waan ta'eef iddoon immoo meeshaa fuutanis murteessadha. Kanallee sirriitti adda baafadha. Eessaa fuuta maaloo meeshaa adaraa kee kan jetteef immoo meeshaa ani 07 galchina nuti 07 fi mannaaraa moofaa isa duratti ila obboleetti koo yoo dhagaa jiraatte adaraa waaqaa waan jetteef viidiyoo kana dirqamaan hojjedheera. Safara naannawaa gabaa jechuudha. Osoo gabaan qaqqabin daqiiqaa lamatti bajaajinsi buustii achi bitatta. Sanan irratti garuu mannaaraa samuufa mannaaraa isa duratti naannawaa sanaa isin galchina. Yeroo wanta baay'ee jechuudha meeshaa suuqii guutuu waan dhume galchinu dakaa galchina 07tti. Yeroo immoo waanuma muraasa galchinu kan akka peestaalifaa jaaksifaa wanta yeroo galchitu gaara naayis argachuu dandeessa. Ammaaf bakka lama dambanyaa bakka lama qabna. Bakka lama galchinaan sin jedha obboleettii kiyya. Kanaaf ishii qofa gaatoon ta'ini viidiyoon kun hunda keessan fayyada. Wanta tokko yeroo hojjettan hojjechuudhaaf karoorsisan wanta duraan hojjettanii hin beekne yoo ta'e muuxannoo isaa fudhachuun baay'ee barbaachisaadha. Isiniin jedha muuxannoo isaa yoo fudhattan immoo duraan fudhattanis yoo qabaattan sirriitti hin kassartan jechuudha. Hin buufattu malee hin kassartan. Kanaaf waan hin beeknetti immoo hin galinaa dursa gaafadhaan isiniin jedha. Baay'ee.